Badaa gurbaan kun kee jira nurraa bade. Oomishina! Oomishina! Namni addunyaan gurraachessi. Nagaame nallee nagaalle Addunyaa taan nagatti fuudha chiggiriya. Nagaalle nagaafachuun kam jirta mee? Dacha. Yoo na tureessitaayyee. Akkas. Chiggiriya. Yoo ta'u sittootu warri keenya. Akkama tufi? Fayyaa abbo kiyya. Baga jira. Jirtaati. Atillee dhuftee nu naannahuu dhiifte yaa akki. Abbo kiyya eegime. Dhugaa walitti himnuuti. Guyyaa hagam si barbaade si dhaba abbo kiyya. As dhuftee beektaa na bir? Guyyaa gari yoo si wal agarru deemtee nyaata fanaa bitamoo nyaata baadallee naan bittu baadalluma wayii tokko na guurta. Akkasii miti. Meebi bar guyyaa maallaqa harkaa hin qabne fan agarte sun rakkoo hin qabu homaa miti. Eessa baadammoo dumbee taate shaayii kiyya abbo. Dhugama sun dhugama. Hojiin beektaa yeroo tokko tokko nama balleessa. Akkas. Hojiin ammallee kabajaadhaan beektaa. Waaqayyo. Kanaaf jechuun hojimaan banne malee yookaas jibbineeti waan biraatiif sirraan fagaanne. Akkas. Akkam jirta mee? Abbo kiyya. Wasi gaafadhe hoo. Dubbadhu rakkoo hin qabu anillee. Guddoo hojii taan beekta. Akka ajaa'ibaatti. Siigalee. Yoo hojii tan beekte hawaan makiina kan kee jiran hundaayyuu beekte maaliif ati makiina kan keetuyyuu midhaafatte? Makiina kan kee midhaafatte waan kan cufu walitti bitattee. Dhugaa miskiina miskiina wanni akka ati jettu kana salphaa miti beek. Akkam. Salphaa seeta akka ati jettu akka ati yaadaattu kanaa miti. Hayyee. Meeshaa waan kanneen agarta. Kana wanni bishaan itti naqan ka fireenii kanneen ka baatirii sanni wanni kunni cufti alarraa dhufaa bara. Maallaqa guddaan bitama. Sii galee. Soo maallaqa guddaa alarraan ittiin odaa godhadhee gaffiduun hin qabu waan ta'eef kanaaf hojjechuu jira malee. Iya maal jette? Ati waan kanneen meeshaa kanneen waan hojii salphaa seetaan hojii kana. Meeshaan ati agartu. Yoo beekte barbaadde ore barbaadde makiina kan kee midhaafatte akkasiin jedhe. Kaabireettaa kanneen jettu. Kana maal jedhan fuuti maali jettan kana beetirii kanneen wanni kunniin cufti alarraa seena sii galee maallaqa guddaadhaan odaa gootee alarraa galche. Alarraa fuutee asitti walitti gaxxamtee midhaase. Osoo waan as keessa jiru ta'e ofii kiyyaa midhaafadhee anaa gaariin akkana ta'aa deemaa jiru na dhukkubsillee siin deema. So hin danda'u rakkoo nama maallaqa. Abbo kiyya dubboo si gaafadhe hoo. Ati ganamaa galgal yoo si argani wayuma tan keessa seente wayuma dheertuu akka ijoollee xixiqqoo tan keette. Dumbee tata ijoollee agartee pampasi fa'a itti hidhanii agartee. Akkasii miti kun bar hojiidha. Wayaa kana agartee ati. Tuffattee akkana jechuun jirtaa wayaan kuni. Wayaa xurii. Namni wayaa kana uffatee deemu cufti maallaqa qaba. Sii galee akkasi quba qabaatu. Hojiin garaa jiituun argitee ammallee hojii maallaqa qaba. Ila ila. Namni wayaa kana uffatee deemu argitee hin taphattaa. Hojii maalii paampaasii maalii daa'imman godhattu jettaa se'ati maal ta'a? Ammoo jaa waa tan kan yaadde nama horii qaba jedha. Wayaa kana yoo ati uffattee akkana gabbaate jechuun yoo kaqara hojii hin qabne illee hojii argatta. Namni cufti bakka nama sirrii waa midhaasuu beeku waa gaxxamuu beeku nama maallaqa qabu si se'an maal taate? Abbo yaa nakki inni tewaarri oolani guyyaa har'aa qofa guyyaa biraan barbaade har'uma qofa ooleni basse borisiifi. Si fida wayaa si kennu rakkoo qabu. Nakki ani kee yaadameeti ofii ilaala akkaminatti fakkaata. Istoora istoora jiraachi si fida. Yoo keetuma kallee naa kennitee ka bira naa kennitee na rakkoon qabu mi barbaada abboyya. Si kenna. Arreeg mekaanika caalallee mekaanika baaliyaa tokko hin jedhamu. Si. Wayaa yaa kiyyuma gaafadhee dhufe. Si. Yaa akki wayaa kiyyuma qabadhee si dhufeeni. Namoonni baay'een uffatanii hojjetaa jirani. Cuftiin akkuma jirtu uffataa jiran kanuma uffatama. Kiyyuma qabadhee si dhufeeni. Akkasii. Kanuma uffadhu sodaatu. Atammi xurooftu. Rakkoo hin qabu ani yoo xuraa'ellee hojii irra jiraame rakkoo hin qabu mee uffadhu ilaala. Ayyee Wanni ani siin jedhe si. Kana seenee uffadha. Ayyee uffadhu uffadhu. Abbo kiyya. Mekaanika baalaa manyee wayi. Ni fakkaattaa bee. Eegamu waan lama sadeen tokko. Waan asiin jedhu. La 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 la. Ko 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 ko. No, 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 no. Koo kana naa qabi. Kam sii qaba? Koo wanni kana naa qaba. Argu. Naa qaba. Yaaqub Yaaqub. Eega akkasii miti. Amma. Abbo eegi mee ol ka'e ol ka'e ol ka'e. Homaa na gargaarutti hin jirtu gaa. Eegi homaa wanni ati na gargaaru jirtu. Hagan akkas waan sun hirkisu tokko laatiin na gargaartachuu jirta Ati maa. taphachuu jirta jedhe. Hojii biraa sii kenna akka malee dheebodheera. Ofiillee bishaan bitadhuuti. Ayyee. Waan feete bitadhu naallee bishaan qabadhu kootu. Homa takka wanni ati na gargaaraa hin jiru. Too kanaan. Na barsiifta. Rakkoon qabu. Yoo akka deebi na barsiifta. Maali sii bitette? Bishaan bishaan naa bishaan fite biti ati ammoo waan ofii barbaadde fudhadhu kootu. Ayyee. Maal taate hin taphata si gargaaraa reettee taphatta. Deem fiigi dhaqii fuudhi kootu ka. Dhiifama garuu akkuma nama saahibaa si. Iyyoo rakkoo qabu. Sii fide eegi. Ee kibriit sun reefu kibriit jettee si harkaa keessatti akka dachalaan waan sun. Oi. Biriiqa sun laal. Maaluma taate gaariin narra sa'aatii ani biiroo uummanni na cinaan naqatti jirutti na rakkisanitti gaariin si dhaabbatti. Ani mee maal maal beeka gaarii sana oofuu malee keessa isii maal beeka amma tolcha anuma magaalatti dhiyoon jiru. Yaa Allah maaluma naa wayya yaa Allah maaluma naa wayya. Taayii tuufanummaan maal ta'a kana beekee wannan jedhu moodela haarawaa binne kana moodela haarawaa inni fayyadamuu guddoo hin beeknu. Duuba maal beekee mee wanna kana waan maal beekee tuuta gaariin oofuu malee keessa isii hiikuu hin jiru. Makaanik! Ah! Yaa Rabbi naan jirta har'a har'a yooma naan jirti. Mee kootu kootu polis kee Eeni jettee na yaam. makaanik kootu mee. Hojiin baay'ee Jarri tun seetana qabdii sila makiinaan bakka dhaabatetti hin beekin. Obboleessi kee Akkam. rakkoo akkamtu na mudate rakkoo akkamtu na qabe ati gad dhufte. Ayyee. Abboo akkam ati baguma gad dhufte. Baguma dhufte. Abboya Eh. dansuma Nyaata fayyaa. duuba Eh. gaariin tiyya kunoo asitti na harkaa dhaabbatte. Okay. An ammoo bakka fuula hojiitiin na bilbilee na cinaan qoje olfi biiroo harkaa qabaa beek. Ayyee. Dubbiin tun dubbee hamtuu beek. Ona biiroo hojjetu ani gaariin akka ani tileetti ta'e illee hin beekanii beek. Ayyee. Duuba gaarii tana dafi naa sirreesse Oo obboleessi. nama makiina si midhaas barbaadda. Obboleessi kee haa na dafi naa tolchee gaariin narraa Duuba dhaabbata. ani Duuba waa'ee gaarii tana illee hin ani beeku. ani. Ayya. Ela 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 obboleessi kee. Eh. Waan birrii yoo taate waan na birriin dubbatin an sa'aatii kana sammuun kee birrii bira hin jiru beek. Eh. Birrii bira hin jiru. Duuba Biiroo beektu. kana bilbila. Umaan dubbatin umaan dubbatin. Beesee nas kenna. Beesee birrii beekte. Duuba sibiila. Obbo duuba na dhagaye obboleessi kee hayi hayi. Ani wanna ati feete na baasa. Okay. Beesee feetaniimi. Duuba nu bee waan qabeenya nutti kennee isin ogummaa isin kenna ogummaa keessan hin boonina. Hayi. Duuba ani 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 dhugaa. Akkam akkana gootu wanta kana hin gaafatin duuba makaanikii mi ati duuba makaanikii mi ogummaa keessan hin boonu waaqa si kennaaf ogummaa nama cufa kophaa kennee fi qabeenya fi ogummaa illee. Fuula tokko Hayi, maqaa dhoof. obboleessi. Beesse jette. Birrii natti si baasa. Birrii feete Eh. natu baasa. Birrii An amma afur. birrii birrii bira hin jiru beek. Eh. Hojii achi badaaru bira jira. Okay. An daqiiqa tokko amma dhaabadhe tanaafi Eh. hojii meeqa narraa badu jira. Hojii meeqa laal ka birrii meeqa anan ganaa wanna jechuu danda'u maal obboleessi kiyya. Odaan hin beekee jedheen. Hayi. Beechi yaa dhufte baali akka beechi kan hin dhiisin. Ati eessa kophaa duubatti duuba haasofta obboleessi kiyya birrii feete nas sii baasa beek. Hojiin narraa badu jira ana taayimii kanatti beek. Hojiin narraa badu jira hojii beesee meeqa argamsiisu narraa badu jira. Yoo beeta beeta wani akka baasee fi Beesee asii baasa. Beesee feete asii baasa daf baasa. hagam naa baasita. Kum 10 ol akkasii si Ah. baasa daf. An beetaye. Anin. Waan asiin jedha ga'i. Arma kan keessi ati barbaadde naannoo tana gartee Eeriyaa tana yoo ati makaanika guddaa barbaadde baala akka manyoo siin jedhan na namni makaanika guddaa. Garaaji tam tolche. Ati garaaji hin beesee. Garaaji teenna garaaji teen akkana gartee akkana deebitee obsinaan gara jooteetti harma kan Jiddumtaan jira. Duuba dubbii tana dhageera beek. Eh, obsina. Shufeerii kenna. Garaajiin magaalaa san jirtu ta'u isaan sun dansa jettutti natti. Obsinaan garaajiin ta'e. Ayi am Eh. ati ati kan manarraa wanna jedhime. Okay. Beesi hagam itti kan hagam naa kenni? Beesi kun kudhan ayyaa sii baasa. Ah, 10,000 ittiin kumi Birrii kudhan kuma xiqqaa. kudhan ayyaa sii baasa. Kuma di kumi kumi kudhan xiqqaa warra kennate 10,000 xiqqaa dhiisi. No, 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 no. Waa 5,000 nama 10,000 nama shani 5,000 amma. Lakkiris lakkiris ana hojii kiyyatu caala beek. Okay. Kun jidda sii baasa. Sii baasa. Sii baasa. Asin akkas anamma kan barbaadu beesi. Okay, ah, isa rakkoo qabu Anama nama birrii irra hin jiru beek. Okay. Birrii irra hin jiru. Wasi gaafadhu. Asii deemee hojii kiyya kan banne qofa fida. Wasi gaafadhu. Adaraa kee dafa. Ah, Duuba sa'aan tun beek. maal jettee kan rakkoon isaa? Rakkoon isaa laal. Yogguu keessatti an firiisoon sharaa qabu. Firiisoon sharaan zayitii dabarsuu dida. Ayyee. Duuba yogguu marshiis jijjiiru marshiin akkasitti goddee laal. Okay. Goddee natti hafte akkanatti goddee achi dhiib as dhiib achi dhiib as dhiib. Duuba nama gacheena hidheetuma boonni yoo qabu taanuu deemtee koon ati hin dhaabbatte jechuudha. Ah, ila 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 maali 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 maantaa jettee kan? Ila laali. Ittiin naa deebi. Firiisoon sharaa yogguu qabu zayitiin dabarsu. Ayyee hin dabarsu. Eh. Hin fudhatu. Hin fudhatu. Yoo takka miila maan qabaatee laalte Me me wannan hin goone jiru nadaajiin nadaajiin illee kukkutti. miila miila hin fudhatu. Akkan deebitee akkanaan laalte. Wannan hin goone jiru obboleessi ani bakka rakkoo jira wanna hunda yaaleera wanna tamma dubbatu kan. Okay. Wasi gaafadhe hoo makiinaan kakke kurini intestine qaba intestine. God have Isaan duuba mercy maal upon abboo us. hin beektami waa'ee magaalaa Hin beektu. Kun moodela dura qabannu moodela haaraa V8 dha beek. An V8 kana. Ah, makiinaan kakke kana agartee Eh. eegi guyyaa miishoo dhuma yoom soda kenniteef soda lasalasa wayii. Soda maal nama? Yoo moodela ammaa tanaa moodeelii gaarii kan ammaa tanaa moodeelii Kan haaraa. beeku zayitii dhuga. Zayitii beenzila kana dhuga. Kan dur beeku. Yaa. Wasi gaafadhe hoo. Soda fedha am. Soda fedha. Eh, Spanish hin qabda Spanish. Spanish. Jechuuni wanni agartee sibiilaan banan kaan. Maaf caa baanta. Ahaa, sun hin jira. Maaf caa lakkoofsa ammaaf caan qabu beek. Kun gommaa kana gommaa tana baasu. Sunum qaba. Kiriikii fi Amma sila arma bananii. Gommoon qaba. Amma ilkaaniin bananii. Abbo yaa ilkee sirraa buqqaate atta ilkaan hin banan. Attam na tolchu jira. Duuba ati na qoosu jirta. Ani rakkadhee bakka Yoo ani na qoosu beekta jirta. natti dubbatin ani yoo ayyaadu waan harkee jira kan yaadu jirani narra balleessu jirta bitaa waan harkee jira cufa armaa gafitu jira. Sorry sorry. Mata kee kan kee jirti beekta wanni cufu. Sorry. Duuba na waan gaggaafattee Ati wanni inni fudhati jette. Eh. Fuutoo yoom dhuge miisoo. No, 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 no. Maraqii. Maraqii duuba nama. Maraqii ka loonii. Subu loonii yoom. Subu kam suuf kam baantaati? Dhadhaa baanta. Subu loonii gadi jettu kun naan galle. Subu dhugaa nama hin. Subu waan akka subuu jira akka gartee Kiriisii maraqii. baanta kaa. Kiriisii jechuun jirta. Giriisi giriisi sun. Hin jira. Giriisiin hin jirti meella hin ilaala. Melaan. Giriisiin hin jiru. Baadiyyaa kiyyaa obbaate. Hin obbaate. Yoo baate. Hin obbaate. Amma gaariin kakke kun beetiriin qaba. Beetiriin qaba gaariin kakke kun beetiriin keessa hin jiru. Duuba kun baatirii mi? Baatiriin kun keessoo kanaami. Baatiriin kun duuba kanaami. Oh, hin gurraataa bita tanaaf hin arginu. Duuba moodela haaraa fi gaariin tun. Oh, akkasi. Moodela haaraa makiinaan tun. Moodelaari kanaaf akkan gurraacha hin agarre. Amma waan nu taanu fudhatan garta koot as koot fila wanka garta. Oltaneetingii kana. Oltaneetingii kana kana bishaan itti naannee dumbi hirkisine waa wayii. Hin dho'u duuba Hin dhugaa. Hin dhugaa hin dhugaa hin dhugaa hin tokkaa'u. Yaani bee an makanikaan asii ot gaafate naa. Ati gafuudhi bishaan bishaan gafuudhi itti naannee duumi dhiibnee laalla hin dhiibne. Duuba bishaanii miti. Soodaatii itti illee gafuudhi nani fuudhaan waan waan jala Ayyee bishaan sun naa galaa. Bishaan naa galaa bishaan naa galaa bishaan galaa. Bishaan sii kennam. Ee bishaan galaa. Kum kudhan illee daafi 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 kum kudhan illee naa ergi. Bishaan yoo baate bishaan hin jirtu beekaa. Hin jirtu koo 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 kiyyaa jira koot. Agasatiin birrii ergi. Ee birrii gad ergi. No, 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 no. Alla gaarii tiyya, alla gaarii tiyya gubee bade. Yaa Rabbi si balleessin. Ay ay rakkoon qabu. Garaajii isaa yaa beekaami. Garaajii ni tolche ni beekaami. Hayyee. Gaarii tiyya nurraa balleessee asitti ana nan beeku nan beeku nan beeku. Nan beeku. Akka har'a waan meeqatu waan meeqa nu faana jira. Hey, abbaan garaajii kanaa een? Abbaan garaajii kanaa jira? Abbaan garaajii kanaa meet? Abboya. As kootu mee? Maali? Nagaan maali? As kootu sitta jira. As kootu. Abboya ga kootu mee? Maali nagaan maami? Nagaan qabu. Waan takka nagaan qabu. Jaarsa tokko gaariin tiya karaa jidduutti jala makiinaan tiya karaa jidduutti jala ballooftee dhaabadhee rakkadhee osoo dhaabbachuu jiru. Nam tokko ganna dhufee gaarii tana ogummaa isiin qaba yaa midhaasa naan jedhanis warra rakkadheeru naa midhaasi jechuunitti gattaa'e sana booda akka ganna dhufee gaarii tiyya na jalaa gubee deeme. Jaarsi jaarsa akkam abbo maal taate? Jaarsi suni baagii baateera. Jaarkaanii lama harkaa qaba. Onyee qabatee deema jaarsi areeda adiidha. Garaajii teetan akka hojjetu natti hime. Garaajii teetan akka hojjetu natti hime. As hojjedha siin jedhe. As hojjedha naan jedhe. Ani ofii kiyyaa oladhee gad dhufa garaajii kan ka'e. Abbo ani jaarsa akkasii namni nama ati jedhaattu kana hin beekuyyuu beeku. Amma duuba makiinaa tiyya naa sirreessite moo naan sirreessitu? Kana natti hime. Obboleessa. Qabeenya kiyya akka gubatee alarratti gatamee biraa. Dhageeffadhu jaarsi ati areeda adii maalii baadhatee akkas ta'ee deema jettu namni namuma akkasiitu hin beekuu jedhan maal Ani taate? ofii oladhee dhufe fuula kana beeka naan jedhe fuula kanatti hojjedha As naan jedhe hojjedha gaarii siin tiyya jedhe. gube. Ee as hojjedha naan jedhe. Ani hin beeku Amma nama gaarii tiyya akkasii. naa sirreessite moo hin sirreessitu? Kanuma natti hime. Maal sirreessa? Qabeenya kiyya akka Nama gubate ala jira beeka. Nama Sirreessite moo hin sirreessitu? nama ati jettu san illee hin beeku. Hin beektu? Anillee wanti sirreessu hin jiru naa miti kas jira. Hin beektu? Hin beeku yaa maal taate? Xiqquma takka na eeggadhu. Deem abbo. Xiqquma takka. Awwa deem maal ta'e? Waan ani deemii naa hojjedhu naa biti jedheen dhiisee rabbi jedhi waan biraa dalagaa ofii mataan isaa yaadde dalagaan rabbi jedhi namichi kun. Nama kun osoo saahiba kiyya jedhee naman waan hin taane dalagaa rabbi jedhi. Hujii humni isaa danda'u hujii sammuun isaa beeku hojjechuu malee maaliif mee waan hin beekne keessa dhaqee waan hin taane dalaga. Silkii bilbilaa fiilee laata. Hello. Maali yake? Abbo qoy waan asi jedhu maal hojii maal hojjedhu jedheetiin diida na biraa deemte ati maal maal naa fuudhi koottu jedhee si ergaan ati ammoo maal dalagde koottu maal daladde waan daladde san hin beektu eentu sitti hime jettaa eentu sitti hime jettaa kaameraan kamaal kaan laaluun namootu ganna dhufe hin beeku an ganna dhufee jaarsi akkanaa akkanaa ka areeda adii ka tootaalii lama qabatee deemu ka boorsaa dugda baadhatee deemu yuunifoormi illee uffatee deema amma makiinaan narraa badee jennaan rakkadhee nama waa hojjetu fakkaata jedhee yaamee jedhe wanni narraa balleesse makiinaa narraa gubee balleessee deemee naan jedhe garaajii illee ammoo garaajii kan kee kana hojjedhaa naan jedhee akkasi gad dhufee naan jedhe. Yaa akki waan hin taane daladdee beektaa duuba maal ta'am? No wanni akkasii sirrii miti beeku. Amma waa hundaafuu hin deeme inni of biraa baaseera of biraa baasee hin deeme garuu yas sirraa buuseera akka ta'een garuu gochi ati dalatte sun sirrii miti. Haguma xiqqoo waliin fitin as keessan akkuma godhu godhee of biraa baase deeme inni bakka wanni natti hin fakkaatu. Yaaki waan hin taane ati gad deebitaare? Yaaki waan hin taane na dalatte. Turi bakka. Boroomoo bitadhanaaf isin duukaa wal garree akkan ta'e akkan ani beeka maalifu waan kan irraan beekatuumi dubbitaan keessa fuudha. Waa isin talmaati bibbiqii garaa si gale maal jedhee gaafate. Innaan bajjaatto yenaa dhosti ma bibbiqiin garaa na galaa inni wooleen akka wal dhaanne. Arna musa ergatti dhaanuu dhaananii fuulli cufa gad dhiitee egaa. Ani hawaasni kun caqasne guyyaa dheengadda kalee inni beeku dheengaddaati namichi kee dubbate halkan simuu dhooftu guyyaa simuu dhooftu Dharame. namba isii fudhadhee waan ani tufuus jaatoo inni shangaas hin jiru. Ila ati duuba manatti himiin Maasitti mana ofiiftu dallansuuf waan sun. maal dhaqabinu daakuu Itti dhiirsu nambar deddeemsu. Aaddaar nam fiitiin baate rakkatochan. Akkuma tasaafii ati beektu taafaan dheertuu ta'inus nama nam tokkollee irraan gortaa waan tolchan. Akkuma laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. No, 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 no. Ijoolleen maal bakka sabaa jira? Abadi! Abadi! Innaa maal baqattan? Naguma! Allah na masi fakkaan. Maal abba yaa akkami jira? A'uudhu billah. A'uudhu billah. A'uudhu billah. Bada. Maashe. A'uudhu billah maal? Akka hin jirtatiin maanta akkasi tolchi. Yoom eessa? Maal akkam uf tolchani? Maan akka hin jirtatiin maanta akkasi tolchi. Akkam fuula fuula wana qabu? Fuulli akka gurraachi waan wani haani makara si taqa fakkaatti. Fuulli Fakkaatu waa biyya godhe makara si fuudha fakkaatti. Ma fuula na gurraata? Gurraatoof daqara fakkaatti. Mee mee itti na agarsiisa fuulli fuulli guutuun akkan na jira? Mee mee na Waan si agarsiisa. hojjetaa dhufu laalme. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Maanta akkasi godhu. Anu qabu jira. Anuuf sodaadha. Maanta akkasi tolchi. Aboya. Oh. Waan si beekta? Akka yaanee natti koo bolicha wal agarre natti agachi nudhaan. Gurraachi gurraachi eessa dhufu? Natti agachi. Oh. Kan san beektan sunini adiin sunini kan nama gurraacha. Amma kana bakka hin jiru suni nama diimaa qofaa jira kan nama diimaa nudhaan akka nu cuf gurraatoo. Andi kun diimaa dhabeeta. Suni. Iyo, iyo, iyo. Diko rasa keessa oole beekta rasa. Rasa deemee naani rasa deemee achitti akkan osoo hin arginu akkan gufadhee naani paa hudduu arbaatiin No, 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 no. Waan akkasii malee gurraachi lafa hin jiru keenya tan. Dhufu arbaa. Meeqa siif bishaan dafa kooti. Bishaan naa laala. Bishaan na Akkanuma gurraataa fuula. Akka hin jirtatiin. Beenom seen bisaan. Nan sodaatina. Nan sodaatin. Beenom seen bisaan. Wanni waatiin kana keessa Wa'ati. Ila akkamitti agaas nuun jedhee ammallee dhufu arba nuun jedhe. Dhugaa fakkaatti dhaadhaa sawaati. Waati. Wa'ati. Wa'ati. Laal laal gaar gaar. Garaajiin gaarii kiyya guutte kun fuula baas. Garaajii kaa. Gaarii qabeenya kee gubdee alatti gajjistee biraa deema. Warra fuulbeet warra garaajii kana fuulbeeta. Harma tana ture abbaan garaajii. Abbummaan garaajii harma tana ture. As ture. Mee warri garaajii kana abbaa garaajii. Abbaan garaajii tana mee. Kota kota. Hop. Jadda. Hop. Sirmi warri nama balleessetti yakka godhu. Hop. Hop. Warri akkam? Hop si jedhe. Namni gaarii nama balleessi moo? Qabeenya kee gubee dhokata agartee? Kana namni wanta wanta balleessi. Isa kana isa osoo hin taane garaajii isaa hojjetu nabbaa garaajii. Ante jazba. Kan maal balleesse? Sirmi gaarii nama balleessi. Qabeenya kee gubee. Jechuun bettan maal ta'e maal jiru? Ishi. Is is moo nama biraati? Nama garaajii isaa hojjetu asitti garaajii isaa hojjetutu dhufee achi gaarii kee gubee deema. Akkasiin Booda dhufee hangaafatee jennaan isayyuu hin beeku jechuutti Ante hattu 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 dhokata malee deemte. Horsine dhiifama dhiifama nu godha iyyaama isa yaama rakkoon qabu. Yaa mata karma karma yaamin mata ni gise Hin qaabanne betta Yaa yaa mata yaa mata yaa daf jazba yaa daf yaa mata Silkii bilbila Duratti hin beeku jedhe namoonni namni Daf yaa hojjetu hin jiru. ammaa tana qaabadhe betta. Amma ta ta nama balleessite yaa daf Ammaa tana qaabadhe. yaa daf yaa mata yaa Yeroo akkas dubbatu qabeenya kiyya. Qabeenya sitti nama fakkaatu. balleessite odeessite ammallee daf bilbila mata ariifadhu qoshasha kallas Hin dubbatina yoo si dhagaye. hattu wayii godhe daf amma Hello. Salaam alaikum. Akkam jirta leenca kiyya jirta baadiyyaa kee nagaami? Nyaata bareeda wayii nyaata ati jaalattu faanarra namni wayii nu gaabbasee No, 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 no. kophaa jira si waliin nyaadha jedhee eegu jira beektaa? Lukkuu lukkuu. Dhugaa siin jedha. Sanuu haga nyaannee quufnutti illee bakka baay'ee lukkuu sadii afur fidee dhufeera. Chipsii waliin chipsii illee jaalattaa miti. An kophama jira kootu bakka si eegu jira akka malee shoomeera waliin nyaannaa dafii kootu. Ayyee ayyee ayyee. Tole. dhufu jimoo Koshaa keessatti galtee qabeenya namaa akka argitetti guurtee meeshaa keessaa baasa. inni hattu fakkaata bara laa rifeensa Akkasii miti an nama hojii hojii as hojjedha hojjedhee nyaadha. maal hojii haqqiin hojjettu ture Nama saa nama balleessite namni sun na hattu dhoksita akkasii dhoksine ani hin beekne hin beekne hin beekne beektanii. Hin dhufaa ishee ammaa dhufaa. daaf yaa ummatan Hin dhufaa. ammatan qabeewwan haa waqtii isin argattan ammatan qabeewwan haa hidha san keessa jechuudha Rakkoo hin qabu. Kaffatanii waan Inni hin dhufaa ayyee. qabeenya nama balleessu Namni qabeenya kana. Kun namicha inni gaafa qabeenya kee guutee Rakkoo hin qabu. Saayiba kiyya bitta oomsinaan lukkuu lukkuu lukkuu. Jaarsichi qabeenya kee jaarsi dhimee irraa deemte tana qabeenya kee. Ayyaa baate. Alla rabbe kiyya. Luk lukkuu nyaadhaa irraa tuun nu harka bolisa seene. Harki amani baana keessa jeela alla jeela yaa dhufu. Oomsinaan sitti naan gatan dheeraa. Kuta biitii kootat maal dhaabatta waan biraa haasa'ini. Oomsinaan sitti naan gahe. Oomsina. Naayyuu na yaamina. Lukkuu lukkuu nyaatanii. Lukkuun nyaatta ayyaarra akka ajaa'ibaa nyaatta bakka isaan si geessanii nyaatta. Hotti si jechuu jira hotti Ati seeraa ajajamtee dhuftee hoo? kanaaf miti jaarsi Jaarsa tanaa miti deemee irraa deemte dhuftee gaarii kiyya gajjettee kan jalaa gubdee kutte. si namni gaarii nama balleesse iyyuu Lukkuu nyaatanii sammii oolti. Lukkuu achi nyaatta. Lukkuu jettaa ati gadhiftee. hotti si jechuu jira hotti Oomsinaan. Na yaamina isaan dubbadhu isaan dubbadhu. hattu fakkaata jiru warra hattu Walis akkam ijoolleen fayyadu mana keenya badhaadhaa jirti. Kallatu si taphachuu jira obboleessi. hatticha Miti namni gaarii nama balleessetti wanni godhe simo Abbo yanaanita. Ani awwaa kan hin beeku. Ani hin beeku siin jedhee ani ani hin beeku. 10,000 sii kenna jedhee 10,000 sii kenna jedhee booda No, no, kuma no, 20 no. malee jedhee. Oomsinaan oomsinaan na gargaara. Oomsinaan oomsinaan ijoollee 27 qabu. Ijoollee 27 qabu. Oomsinaan ijoollee 27 qabu. Deema abbaa lukkuu achi si haa nyaachisanii deema. Lukkuu lukkuu jedha. Deem deem lukkuu achuma nyaadhu lukkuu. Waan ta'u ta'ee ta'ee lukkuu lukkuu jedha. Lukkuu adaa lukkuu nyaachuu fiigaa dhufaata. Haa achi si nyaachisanii lukkuu.